Namtichi waggaa guutuu ifaajee sanyii facaafate. Gaafa birraan barii oomisha gaarii argatee magaalaa geessee gurgurate. Mallaqa jaakkeeta keessa kaa'ee manatti deebi'ee rafe. Wayita inni mana deebi'u nama sadiitu mana keessa ture. Wayita hirriibaa ka'u maallaqa ni dhabe. Ati osoo nama kana taate akkam goota jennee gaafanne. Yaannee dhaggeeffattoota irraa nu dhaqqabe akka itti aanutti dhiyaata. Dhageeffattoonni muraasni sagalee qulqullina hin qabne ergan. Gariin ammoo waan namtichi godhuu qabu nuuf himan. Nuti waan namtichi godhuu qabu hin gaafanne. Ati osoo nama kana taate akkam goota jennee gaafanne. Sababa kanaaf dhaamsi Sa'iid Abbaa Jabal godina Jimmaa aanaa Goommaa magaalaa Aggaaroo irraa Abdul Hafiz Abdurazaaq Sacuud Arabiyaa irraa Muhammad Abdallah Harar irraa nu dhaqqabe qilleensa irra noolu. Hirmaannaa keessaniif galatoomaa isiniin jenna. Irra hedduun hirmaattota sagantaa kanaa ni obsina jedhan. Ani yoo rakkoon akkanaa na mudate of tasgabbeessee furmaata barbaade malee jarjaree murtiin taane hin murteessu jedha namni hedduu. Yaada isaanii gabaabsinee dhageeffanna. Muraadu Huseeniin jedhama. Godina Iluu Abbaaboor magaalaa Mattuu irraa sagalee isiniif qabu jira. Ani osoo ana ta'eeti waa lama dhabuun filadhu garte waa lama yeroon jedhu takkaffaa irratti sila maallaqa kiyya dhabeera. Lammaffaa irratti immoo haadha manaa kiyya akkasuma obboleessa kiyya akka amanuu fi hojjettuu kiyya amanamtuu taateen wal dhabuu hin barbaadu. Jira wal dhabuun illee maallaqa sana naa deebisuu waan hin dandeenyee fi waan kana Rabbi irratti hin dhiisaa jechuudha. Rabbi irratti dhiisee du'aa godha. Maaliif waan tokko shakkiidhaan waan ragaatti hin qabne namarra kaa'uun zulmii guddaa badii guddaa waan ta'eef Rabbi kiyyan kadhadhaa jechuudha. Namni maallaqa kiyya san kootii yookaan jaakkeettii kiyya keessaa yoo harka kaa'e kan fuudhu ta'e nama sanatti akka Rabbi qalbii deebisee maallaqa kiyya namni sun akka naa deebisuun du'aa godha. Yoon bakka biraatti hin gate ta'e immoo akka Rabbi bakka naa buusu du'aa gochuudha malee nama sana wal dhabuun fedhu maallaqa kiyya sila dhabe jara kana dhabuun fedhu garte maallaqii fi namni ammoo walitti hin qixxaatu beekta. Namatu naa caala maallaqa bor argachuu hin danda'a waan ta'eef maallaqa san dhiisee Rabbii kiyya kadhachuun filadhaa jechuudha. Yaada kiyya yeroon gabaabsu ani namoonni sun maallaqa sana waan naa caaluu hin dandeenyee fi waan sana akkuma iccitiitti Rabbii kiyya kadhadhee akka Rabbitti muujizaa baasuun beekanii Rabbumarraan eeggadhaan jedha malee nama biraa shakkuun narraan eegamu jechuudha. Wanti sun anaan Rabbiin gidduutti haa taa'u akkasiin jedha. Muhammad Umar jedhama. Sacuud Arabiyaa irraa ani waan an godhu akka midhaan san gurgure eessa taa'ee mana kam seenee waan jedhuuf of hin gaafadha. Birrii san manaan ga'uu kiyya qabatamatti. Tarii namni xiqqoo isii yeroo ammaa baankii iyyuu kaa'ee deebee birrii manatti hin galle jechuu waan maluuf nama liqeesse. Erga birrii manaan ga'uu kiyya ofitti amanee uffata humna kiyya fattasha manuma kiyya ofumaa fattasha achi duuba salaatee Rabbii kiyya kadhadhee kara yookiin hayyicha yookiin hayyitti ganda sanni jirti jedhee ofitti amanooyitti gara siddeemee mari'achiisa waan narra ga'e kan sababni isaa yoo haadha manaatii yaa fuudhe jedhee yoo isiin hin fuudhin isii dhabuun mala yoo obboleessi kiyya fuudhe jedhe isa dhabuun mala yoo hojjettu manaattu fuudhee jedhe hojjettu manaa tana dhabuun mala dhabuu bichaa osoo hin ta'in isii tarii namni biraallee irra ka'ee narra ka'ee isii tana miidhaan irraa noogaame tarii Rabbii kiyyaa wal dhabee birrii sanillee dhabuu waan maluuf yeroodhaaf hima obsa yoo xiqqaate guyyaa 2-3. Magarsaa Sheek Mahammad Nuureetiin Jaamaa iddoon jireenya kiyyaa godina Harargee Lixaa aanaa Daaroo Labuu magaalaa Sakinaati. Ifaajee kiyya qonna qotee gaallaqa oomishee yeroo manatti galu waan callaa waggaa guutuu hojjedhe gurguradhee jaakketaa kiyya keessa kaawwadhee yeroon ganama maatiidhaaf ni kan jedhamu ol ka'u maallaqa kanan dhabe. Kanaaf maallaqni kun yeroo dhabamu namoota ammoo amanamoo na wajjin jiran haadha mana kiyyaatii fi obboleessa kiyya hojjettuuti. Isaan sadeenuu hannarraa walabaa jeetii yaada. Wanni kun haala na dhibee waan jiruuf an akka kiyyatti wanni an godhuu danda'u jara kana sadeenuu isintu fuudhe jechuudhaaf isaan sadeenuu amanamuudha. Ana biratti sammuun kiyyaa unaan fudhate waan ta'eef kanaaf isaan hundi eega amanamoo ta'an garuu gaa Rabbiin guddoo isaa bakka naa buusuudhaaf tana fudhachuu danda'a. Hamtuu dhufe tanatti obseetiin guddoo isaa Rabbi irraa harkadha. Maaliif yoo jetti waan Rabbiin fideef waan hin beekne waan ta'eef isaan amanuunu Rabbiin guddoo san caaltu kanaa kan irratti obsuun dirqamaa sanuu waan waggaa guutuu oomishe waan hin ta'eef kana booda carraa oomishaa waan hin jirre osuma kun ta'uu Rabbii warreen obsee gartee isaan waan irratti obsan irratti isaan qananiisu malee hin hafuu waan je'ee jiruuf
waadaa rabbiin kiyya naaf gale waan hin eeggadhuuf shakkiidhaan wal dhabuun wanni hanga isaa hamtuu waan hin taaneef. Kanaaf namni an shakkulleen haadha mana kiyyaatii fi obboleessa kiyya daleeduuti akkaan natti jabduuti. Kanaaf fatanaa tanaaf obsa malee furmaata hin qabu. Obsuun kiyya dirqama. Warreen sabbaraniif rabbiin gartee gammachiisu malee waan hafa hin qabneef. Kanaafuu obsuudhaan qabaan jedha. Maqaan kiyya Shara Musaa Abdullaa Jaamaa Dirree Dhawarraa. Osoo ana taate tokkoffaa irratti haadhuma manaatii ol yaameetiin gaafadha. Kophatti yaameetiin kophatti gaafadha. Lammaffaa irratti immoo obboleessa kiyyaas kophatti yaameetiin gaafadha. Sadaffaa irratti akkasii daleetu sanillee gaafadhee eenyutu as ture eenyu kophatti asitti hafee jee akkasii gaafadhee adda baasaa jechuudha. Ammoo eegaan waan hin gurguree ichirraa eegaan kee ifiin to'adha. Eessattiin jaaketaa kana harka kaa'ee harka keessaa baasee hangaan mana galutti akkasitti yaadachuun danda'uun qabaa jechuudha. Eegaan mana galee jaaketaa kiyyaa fannisee rafee booda eenyu kophatti mana kanatti ol deebi'ee kophatti hafee eenyu jaaketaa kiyya kana harkaan tuqee isaan sadeen keessaa tokko tokkooniin akkasitti bakka takkatti osoo hin taane tokko tokkoon akkasi qoradhaa jechuudha. Qoradhee adda baasa. Ichi booda dubbiin ija qabdii nama gartii isiinuu adda baatii jechuudha. Ani maqaan kiyya Mahadii Muhammad Yuusufii kan hin jiraadhu olloma Itoophiyaa kana magaalaa Jibuutiitti hin jiraadha. Tokkoffaa namni waa irraa badee diliinsaa hedduu jedhanii haadha manasaa obboleessaa akkan jaalatuu fi daleeduu isaa ta'a yeroo dheertuuf wajji turte takkaa yeroo dheertuudhaaf mana isaa dalaguu turte shakkuu fi abaluu fuudhee kana jechuun isaan hundinuu waan kakatanii jiraniif tokkoffaa rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa nama maqaa isaatiin kakate akka amanuun dirqama akka dirqamatti ilaala. Eega kakatan fedhu haa fuudhuu fedhu hin fuudhin amanuun dirqama jeen yaada. Kanaafuu eega isaan nuti hin fuune kunis hin fuune jedhee kakatanii amanuun dirqama isaa irra jirtu. Kanatti aansee odoo jedhee ani nama isa tahee isaan kana waan hin amanuuf waan naaf kakataniif waan hin saddaquu qabuuf bakkuma itti gurguradhe sanitti hattummaan achumarraa hoo fiduu kiyya ragaa waan hin qabneef achumarraa waan fidin jedheetiin shakkaan ture. Achi irraatiin deebi'ee malee isaan shakku ture jee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ani amma fi jiraataa biyya Omaanii maqaan kiyya Nasiruu Faajjiti. Otona ta'eeti dursumaa jechuudha osuma irra fin dura waa akka shakkuun qabu jechuudha osoo ta'e akka shakkuun qabu maaliif dura bira sun jiraatee dhiisee waan hin beekneef. Eega badee immoo sadanoyyuu maqaan balleessu ofi kiyyas waan hin beekneef bakka itti gatee fuudhee galee waan hin beekneef ofuma kiyyaaf sabaree rabbumatti dhiisee birrii sanaa miti birrii sana dhabuu rakkisan qabu lubbuu dhabuu jira waan ta'eef lubbuu isaatu dhabeeyyuu lubbuu keessa dhabe jechuudha. Dhabeetiin dhiisa waan ta'eef obsa godheen rabbiin kadhadhee waan ta'uu ilaala. Kana sana jedhee maqaa hojjettuu kiyyaa yookiin ammoo maqaa haadha manaatii maqaa ilma kiyya balleessuun dogongoree yaada. Ani maqaan koo Muhammad Kadir jedhama godina Arsii Aanaa Suudeeti. Ammaaf Suudi Arabiyaa jiraadha. Annama kana osoo ta'e akka kiyyatti jechuun dura mallaqa san galuunii yoo manaan ga'uu kiyya qulqulleeffadhee yaani ala shakkiin kan hin jirre ta'e manuma keessa inshaallah rabbi alaafisuu du'aa godha. Ebalu osuma hin jennetti haaluma qulqulleessuu danda'u. Qulqulleessa inshaallah du'aa itti godha. Haqa nama rabbiin sodaatu rabbiin hin balleessu akka haaluma saniin barbaadaa jedhaan akka kiyyatti. Maaliif jennaan fakkeenyaaf amma osoo mucayyoo sanirrallee asiin dura waan ittiin beekne ammatti isitu akkas godha jedhanii nama hambaa ta'uu fi yeroo sanitti ergamtuu ta'uu giddugaleessa godhadhee yookaan tarkaanfii gara isiititti qabu taatellee booda maasii ta'uu danda'a waan ta'eef haaluma giddugala ta'een maatima hundaayyuu haala qoradhee qulqulleessuu danda'uun qoradhee irra gaa jedhee yaada inshaallah akkasii haqa nama rabbii sodaatu rabbiin hin balleessuu jedhan akka kiyyatti osoo na taate. An Jibuutii jiraadha. Maqaan kiyya Hussein Musaan jedhama. Ani osoo gurbaa kana ta'e tokkoffaa irratti akkin godhu wanni kun qadaa qadara rabbittu na fidee jedheetan amana. Achi booda ol ka'ee raka'aa 2 salaadhee du'aa'ii kadhadhee yaa rabbi khayriitti garagashii jedhee rabbii kiyya kadhadha. Kun isa tokkoffaati. Lammaffaa irratti immoo bakka maallaqa kana mataa kiyya buusa. Osoon ani badee hoo
ammas osoo jaartiin kiyya badde bakka kana osoo intalli kiyya badde akkam taha ture laata kanaan of tasgabbeessa maalifiin mataa kiyya dura jira waan ta'eef maallaqa kan anattu carraaqee fide waan ta'eef achii booda kanaan madaalee yeroo laalu maallaqa san irra mataan kiyya akka caalu jaartiin kiyya akka caaltu balaa san hunda maallaqi kun dhabamuu irra yoo ani dhabamu balaa guddaa akka ta'e yoo jaartiin kiyya dhabamtu akka balaa guddaa ta'e saninin madaalee laala achii booda of tasgabbeessee yeroo irra adde akkasuma deemee yoon saahiba qabaadhes yoo obbolaan dhiyaatu qabaadhes rakkoo na mudate hunda itti himee yoo yeroo saniif waan hin nyaadhu yoo hin qabaanne nama san irraa liqeeffadhee oolee yeroodhaaf akkisiinin irra darbuu yaalaa rabbiin keessa jijjiiruu danda'a waan ta'eef akkisiin godhaan jedhaani ammas immoo dabalee maallaqa hatame malee sammuun kiyyan hatamne humni kiyyan hatamne bakki oomisha sanii hin hatamne waan ta'eef bara dhufuuf inshaallah yoon jiraadhe sanii ol dachaa rabbiin bakka sanii naa buusee naa kennu waan danda'uuf ani obsee waa hunda bira taraa waa kana jaartii kiyyas irraa hin shakku intalatiyas hin shakku shaqaalaa na dalagdullee hin shakku jechuu. Nuuraddiin Muzammiliin Caamaa. Anhoonin nama kana ta'e haadha manaa tiyyaa obboleessa kiyyaa hojjetu mana kiyyaa sanis nama amanu waan ta'eef tarii maallaqa kana barbaadee yoon dhabes bakka tarii karaatti darbee jeetuma sabbaruun qaba malee isaan shakkee isaan gaafachuu isaan dirqama isaan itti dubbachuu hin qabuun ja'a akka mataa kiyyatti. Maqaan kiyyaa Nasiin Jaamaa magaalaa Hararirraa ana soon nama kana ta'e dura mataa kiyyaa fi niif gaafadhaa jechuudha waan kana. Oggaan mana galuu waan kana niin qabamoo hin qabuun hin jaabu. Eegaa waan san qabaachuu kiyyee feekee warraan akkaan jaaladhu sadee mana keessa ture san isin fuutanii jeetiin gaafadha. Yoo ammoo isaan hin fuunee na kanaan jaan taate bakka akka rabbiin kabiraa bakka naa buusuun rabbii karadda malee waan hin godhuu hin qabu silaa'oo hin shakkuu achumattiin dhiisaan jaa akka rabbii waan biraanaa akka rabbiin tabiraanaaf kannuun rabbuma kiyyaan karaddaa rabbuma kiyyartiin dhiifadhaan jaan asoon nama kana ta'e. Ani maqaan kiyyaa Firoomsaa Eliyaas Mahammad jedhama. Godina Harargee Bahaa Aanaa Meettaa magaalaa Jalangoo irraa. Anammoo niin godhu gobosoo isa ta'e jechuudha. Waan inni faajii yookaan guutuutti dadhabee itti beelee biraa dheebudhe kana oomisha gaarii argamsiisee magaalaa geessee gurguradhee yeroo mana galee dadhabee rafuttiin maallaqa kana dhabe waan ta'eef jaartiin too akkasuma amanamtuu daleeduu mana keessaa takkaa shakkamtee beektu akkasuma obboleessa isaas namaan hin shakkuu miti. Kanaafuu isaanummaan kun takkaffaa maallaqa kana egaa mana fidattu isaanummaan kun qabeenya kana ni balleessi jaanii ana jalaa fuudhanii leencolloodhaaf kaa'u malan takkaffaa deebiitu maallaqa kanas fiduu eegaa mirkaneeffadhe isaanuma kanaan gaafadhe maallaqa kana akkanaa jeetiin waa hundatti himee maallaqa kana yoo isaan bakka isaan irraa fala dhabee hin qabuu naan jaan kitaab taate filannoo biraan qabu gaa'ee deebiitumaan karaarra dhufe hunda hamma hanqaan namaan itti gurguradhe san bira dhagee maallaqa kana asii fudhadhee moo fudhannee adda baafadhee tana hunda deemee gandarra deemee lallabee maallaqa kana naaf akkana jee waa hundatti himee yoon fala dhabe bakka akkanta guutuurra ol deebi'ee isaanum san biratti haadha manaa kiyyaa fi obboleessa kiyyaa fi daleedduu tanya biratti du'aa eeggattaa'ee godhadhee isaanuma kana yoo isaan irra jiru taate garaa laafeffadhee afaan tolaatiin irraa fudhadha. Yoon isaan irraa dhabe immoo waan rabbi fide durumaanuu balumaan irraa hojjeese malee rabbiin waan sii ta'u ni beekaa waan siin taa'e ni beekaa rabbumaatu waan kana naan qoodini jeetumaan rabbi kiyyaratti sabbaradhee dhiisaa osoo isaan ta'e wani nan godhu akka kanaa. Maqaan kiyyaa Caalaa Muhammad Hassaniin Jaama jiraata magaalaa Jijjigaadhaati. Ani silaa akka nama tokkootti ergaan oomisha kiyya magaalaa geeffadhee gabaarratti oolchee maallaqa kiyya fidadhee dhufe rafuu kiyya dura maallaqa san bakka itti godhadhee rafuun qaba. Ergaan immoo bakka itti hin godhatin biraa rafe nama sadiin irraa illee namaan shakkuu hin qabu. Shakkiin fi dhukkuba hamaa waan ta'eef akka kuni dogoggora kiyyaa jeetiin yaada. Dogoggora kiyya sirreeffadhee rabbii kiyya irratti hirkifadhee qabeenya kiyya kan hin dhabees guddoo biraa rabbi irraa barbaada.
Warra obsuu filate kanaan akkam jetta? Yaanni isaanii gaariidha. Garuu rakkoo jabduuf keessaa qaba. Rakkoo akkam? San xumura irratti itti deebina. Amma dhaamsattee aanutti yoo ceene hoo? Hayyee amma warra if shakkutti ceena. Akkamitti of shakkan? Ani nama tokkos hin shakku. Ofuma mataa kiyya shakka. Tarii maallaqa bakka birootti gatee dhufe yookiin hattuutu na saame. Kanaaf nama biroo shakkuu dhiisee mataa kiyya shakka warri jedhe ni jira. Ani yaanni kiyyaa bakka gurbaa sanii yoon if buusee akka kootitti jalqaba namni dadhabbii baay'ee keessa jiru akkasuma gartee gaa waa hedduu dagachuu danda'a. Jalqaba irratti namni shakkamuu qabu mataa kooti. Maaliif jennaan ani waaniin dadhabbii hedduu keessa jiruuf dadhabee waaniin gartee gaa dhufee gartee rafeen dadhabbii hedduu keessa waaniin jiruuf dagachuu danda'a. Tarii maallaqa san bakka biraa kaa'uu danda'a. Takkii nama kannachuu danda'a. Kanaafuu jalqaba irratti akkuma gartee gaa wanni kun tarii manaa mallee ta'uu danda'a. Maaliif inni kuni waan rafaa tureef tarii gartee hirriibaan ta'uu danda'a. Hirriiba isarraa dammaqee if qoratee bakka gartee waan kana kaa'e jalqaba irratti namni if shakkuun qabachuun. Lammata irratti wanni immoo ta'uu danda'u an dadhabbii baay'ee keessa waan tureef namni dadhabe waan hin daganne qabu dagachuu hin danda'a. Akkasuma namni shakkamuu hin jiru hundinuu nama amanama waan ta'eef akkasuma namni ragaa malee himatamuu qabu. Maaliif jennaan ani yoon gartee waan gartee ragaa hin qabne namarratti uumeef akka shari'aatti namni gartee waan ragaa hin qabne takka namarratti ragaa nama afurii yoo dhufatuu baate 80 jaldatan taraa 80 dha'amuu qabaa jedha gartee quraana keessa rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kanaafuu wani jalqaba mataa koo shakkuun qabaa tarii wanni kun manaamaan ta'uu danda'a. An dadhabee waan hin jiruuf hirriibaan ka'ee haasa'uu hin danda'a. Tarii manaa mallee na jalaa ta'uu danda'a. Kanaafuu mataa koo shakkee ani if qoradhee maallaqa kana baankii kaadhee irraanfachuu hin danda'a. If qoradhee mataa kootiif ifiin shakkuu qaba. Namni tokko shakkamuu qabu akka kootitti namni shakkamuu qabu ana. Maaliif jennaan hirriiba keessan jira. Hangaan dammaqutti dammaqee adda baafachuu qaba. Dadhabbii dheeraa keessa namni ture akkasuma gartee waa hedduu dagachuu danda'a. Kanaafuu an mataa kootiin shakkaa ifuma gartee qorachuun qabaan jaa namni gartee hin shakku. Saadaatii Mahammad Ibraahimin Jaamaa godina Harargee Bahaa magaalaa Awwadaa irraa. An osoo ana taate yoon hoggaan dura fidee jaakataa achirra fannisu san jaakataa san keessa maallaqni jiraachuu dhibba beeke malee yoon hoggaan dura baakkataa jaakataa fideetuma jaakataa akkuma magaalaa dhufeen ofirraa baasee fannisee eeges hogguun hirriibaa ka'e keessaa dhabe jara sadeenuu guun gaafadhee jarri sadeenuu hin agarree naan jaan anumaatu maallaqa kana hin fidinii jarrinis waan akkasiitiin nama shakkame hin taaneef anumaatu waan kana karaatti hin darbee hattuun nakishaa fuudhee jeetumaan amaneef sabbarsiisa malee waan hin godhuu danda'u hin qabu. Osoo jarri sadeen duraa waan akkanaatiin kan shakkamanii jiraatan taatu ta'eewu yoon hoggaan dura fidee fannisu san keessa jiraachuu isaa mirkaneeffadhee hin jiraatin jarri sadeen hin fuune naan jennaan dirqama amanumaan qaba. Isaan kakachiiseetuma amanumaan qaba malee waan biraa waan hin godhuu hin qabu. Anumaatu fidinii rakkoon xiyya hoggaan jaakataa fidee fannisu san maallaqa keessa cheek godhee fannisuu dhabu dogongorre kiyyaa jechuudha. Kanaan jaan akka yaadan osoo na taate. Warra of shakku kanaan hoo maal jetta? Of shakkuun isaanii kunis waan gaariidha. Kanas dhumarratti irraa dubbanna. Warri hojjettuu mana keessaa qabnu san shakkina jedhees ni jira. Ammas warri jaartii tiyya shakka jedhees yaadanuuf ergee jira. Yaadni isaanii kunooti. Maqaan kiyya Abdusabuur Ahmadiin Jaamaa Yuunivarsiitii Haramayaa irraa. Ansilaana taate osoo murtii jara sadeen keessaa kamii shakkaa kamirratti murteessaa osoo hin murteessine dura waan hin godhuun qaba. Akka mataa jatti isteeppiin fudhadhuutu jira. Waan kana gurguree magaalaadha. Jaakataa kiyya keessa maallaqa kana kaayyadhee kara gandaa takkaa kara mana bakka jireenya kiyya deemuu kiyya malee eegaan gale gizee yeroon galu san gizeenii fi obboleessa kiyyaa fi haati manaa tiyyaa fi teleeduun tiyya jirtu san akkanii fi maallaqni san naa wajjin mana gale. Maaliif jennaan maallaqni kun mana galuu dhabuu danda'a. Jarri san sadeenuu amanamummaa isaanii waan hin beekuuf shakkute sun deemin dura
maallaqa san galee moo hin gallee waan jiru fageenyaan godhuun qabaa irra deddeebi'ee yaadachuun qaba. Maaliif yoo jette amma silkiin takka saqaa isaanii hatamti bakka tana fuudhamtee eessa fuudhamtee gizeen baajaaji Oromoo gizeen buu eega galte fa'aa mana keessa barbaadu waan jirtuuf jecha anas akka mataa kiyyaatti osoon jara san hunda hin shakkine warra mana keessa jiru san osoon hin shakkine dura wanni ni nan shakkuu qabus akkamii wanti kun maalleeyni kun naa hojii galee manatti waan jiruun shakkuu qabaa jechuudha. Yoonii fi ammoo eegaan san yaadadhee maallaqa san eegaan karaa manaa dhufe takkaa mana dhiyaadhee takkaa mana bira geechi booda namaa hojii koontaaktii hin uumin. Ilma namaa tokko wajjin waliin tuqanii giddiiti takkaa mana kiyya ol seene maallaqa san tacarkaan godhee takkaas ijaan keesha kiyya kajaakkataa san keessatti argee kaniin fannisu ta'e achi booda isaan hundanii shakka ija shakkiitiin ilaalaa garuu ammoo hojjettuudhaan irra shakka. Maaliif jennaan hojjettuun tun kaayyoon isii fuula duraarra yeroo na bira daleessisu jira malee mana kiyya kana naa hojii jiraachuuf kaayyoon qabdu jireenya biraa hawwitii. Ilmi namaa maallaqa isii arganii jijjiiramuudha dandeessii waan jiruufiin isii tana hundarra shakkaa jechuudha. Kana na fakkaatan akka kiyyatti dura osoon isaan hundan shakkine dura ammoo wanni murteessuu qabu saniin murteessa. Eegaan san murteessee booda ammoo yoonii fi dhuguma maalleeyni san kakarabbatu taate wanni nan godhuu qabu bakka jajjabaadhee akka rabbiin barakaa ta'u ooma qabeenyuma fayyumatti jafaa keessa naa kaa'u kadhadhee akka rabbi bakka naa buusu. Du'aa'ee godhachuudha yaadni kiyya kana. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Maqaan kiyya Hangaasaa Azahariin jedhama. Kaniin itti dhaladhee guddadhee godina Harargee bahaa aanaa miidhagaa lolaati. Kaniin jiraachaa jiru immoo biyya Arabaa Yemanii jechuudha. An takkaffaa irratti daleeyduma sanii shakka. Namni fuudhu silaa'uu waan jiru namni an takkaffaa irra shakku daleeyduma mana kiyya dalagaa jirtu kana. Sababni isaatis amata dheeraa nu bira daleeydeef hin fuutu jeetillee hin yaadu karaa biraatiin shakkiin takkaffaan xiyyaan isiidha daleeyduu mana keenyaa jechuudha. Lammaffaa haadha mana kiyyaati haadhi mana kiyyaa qaama kiyyarra isiin dhiyaata. Lammaffaa immoo ani isiidhaan shakka. Tarkaanfiin an fudhadhu isaan lachuutuu gaafadhee irra caalchisee immoo haadha mana kiyyaa tana kophaatti yaamee gaafadhee jechuudha kana kana jeenii waan hunda keessa ibsee fi kophaatti kan nam tokko illee hin dhageenyetti akkana kana jeenii yoo kan biraan kana godhuuf yookiin waan akkanaan juu ilaaluuf waan kana gootan waan kana goote kan akkanaatii rifadheetiin jiraati jeenitiin tasgabbiidhaan miira tasgabbaa waan isii gaafadha. Ani Imaaduu Awwal Sa'idiin jedhama godina Jimmaa aanaa Sigimoorraashi. Osoo akka kootiiti ani kanan shakku haadha manaa kootiiti. Haadha manaa kootii akkamittiin shakkaa mootota jajjabaa fi namoota jajjaboodha namoota bebbeekamoodha jedhan yeroo baay'ee kan miidhuu danda'uu fi kan ajjeesuu illee danda'u haga lubbuu balleessuutti illee karaa haadha manaa bitamee haadha manaa jalaa bitanii birriidhaan sababaa birriitiif jecha haadha manaatiin ajjeesaa illee seenaan waan as ga'eef kan shakkuu haadha manaa kootiiti. Kan jira kanaa yoo ta'e sarraatinyattiin fakkeenyaaf mucattiin sarraatinyummaadhaaf bira jirtu kuni osoo qabeenya namticha qote bulaa kanaa kan fudhattu taatee jettee mana sana teessee haga namtichi gaafii kana gaafatu hin heeddu. Maaliif sarraatinyaadhaa silaa bakkeedhaa dhuftee karaa ittiin milixxuu fi akkaataa itti baatuun iji falatti malee calliftee teessee namticha kana gaafii namticha kanaan heeddu. Namtichi soddaan immoo akkaataa kaa'umsa nama kanaatii fi bakka inni kaa'uu fi akkaataa tolfata isaa beektee wanni borsaa fattashuu dhaquuf hin jiru. Kan kana aan jesse karoora biraa qabaattu waan biraatiif haa ta'u an haadha manaatiin jedha. Haadha manaa kootii malee gara biraan shakkuu jedha. Tarkaanfiidhaan fudhadhu. Yoo siin dhimmi kun dhimma islaamummaati. Mana qaadii shariyaatti nan himadha. Ragaan qabu ragaa quufsaan qabu naaf akka kattuun jedha. Waan shariyaan islaamaa akkasiisuun nan kasiifadha. Osoo sana beektu yoo diddee kan kakattu taatee jette nama xaarii waggaa tokko balleesseef obseellee nan dabarfadha jechuuf yeroo biraa waan irra tarkaanfadhee obsee yeroo biraa nan eeggadha jechuudhaafis namni hadhana balleessuu jalqabe kun fuuldurri isaallee kanuma waan ta'eef yoo kan diddee kan gonkumaa ofirra hin dhaabne taate isiidhaan adda ba'uun filadhaan jedha. Kan koo tarkaanfiin kana yoon dogoggora dhiifama godhaa jecha. Abdii Aadamiin jaama baha Oromiyaa goloodaa irraa an jechaadha akka kiyyatti osoo nama kisan ta'e karaa lamaan jaartii tiyyaan shakka. Karaan tokkoffaadha dadhabee yeroon dhufetti yookaan yerummaa taanuu huccuu xiyyataa baaftee bakka taan bakka biraa keessu jaartii tiyya waan ta'eef qabeenya maallaqa cina jiru sanis isumaatu kuma huccuu fuutee tarii
jabeessuu dandeessi. Isin biraa immoo obboleessi kiyya sun osoon qe'ee san mana san hin dhufiniin duratti maaliif akka dhufe jaartiin kiyya waan beektuuf tarii obboleessi isaa kun haajameeti isa dhufe inni horii kana arjummaa kiyya waan obboleessi jaartiin kiyya waan beektuuf obboleessaa duuban kaa'atu rakkoo obboleessaa duuban hin kaa'atu rakkoo obboleessaa itti obsuu hin danda'u ni kennaafi jetteeti maallaqa san jaartummaan kiyya jabeessitii hiite jettuun jaartii kiyya karaa lamaan kanaan shakuu danda'a tajjettuun qaba. Asirratti hoo dhaamsa qabda? Yaada imaaduu awwal qofa irratti waan muraasa dubbadha. Dhugaadha dubartiin mallaqaan bitamtee jaarsisee ajjeesiste seenaa keessa ni jirti. Hawaasa hunda keessa bitamtoonni ni jiran. Kana jechuun dubartiin hundi bitamtuudha jechuu miti. Dubartoonni abbaa warraa isaaniitiif wareegamanis hedduudha. Inumaa irra hedduu warra jaarsa ofiitiif wareegama kafalu jechuun ni danda'ama. Warri bitamu lakkoofsa qubaati. Sababa bitamtoota muraasaa dubartiin hundi bitamtuudha jedhanii yaaduun dogongora. Yaada ati gumaachite siif kabajna. Garuu yaadichi yaada sirriitii miti. Dhumarratti warra jara sadeenuu ni shakka jedhetti ceena. Waan dhaggeeffataa keessan kan yeroo hundaa Huzeefaa Hussein Muhammadiin jedhamu. Ani dhaggeeffattoota keessanirraa warra duraa yoo jedhan warra raqama tokkoffaa gubbatti argamurraayi. Ani yeroo Nuura Hudaan dura jalqabde akka lakkoofsa faranjiitti 2016 dhaggeeffatuu jalqabe gara bultoosiitiin gaafa san saayiba kiyyaa silkii guddoo qaba. Booda immoo anuu silkii guddoo bitadhee isin haalan isin hordofaa ture bakki jijjiiramus an isin hordofuu lakkifne gaafa Yaman dhufes Yamanumaa gaafa biyya galees biyyumaa amma immoo deebi'ee Yaman dhufe asirraan sirriitti isin hordofuu jira. Akkasii ani osoo na taate amata guutuu itti lafee midhaan dalagee magaalaa geesse sunuu midhaan haalan qulqulluu ta'e maallaqa bareeda gurguradhee manatti gale hoggan mana gale immoo mana keessaa maallaqni dhabame jaramda gaafadhe jarri hundi hin fuune erga jaan ol deebi'ee bakka rafe sana ol deebi'ee ciisee duddaan sabi tol gora galee irra deebi'ee ilaala anaa bakka irraa maallaqa gurguree fi hangan itti gurguree fi bakka maallaqa san dura dhufe yoon hoggan jaakitaa baafadhee mana fannisu jaakitaa san keessatti maallaqa harkaan tuttuqaa kan mana fannisu taate waa sadiin dalag tokkoffaa irratti isaan hunda yaametiin tokko tokko yaa jaartitti jabareedduu fi qashti ati waan nu fuutellee waan fuutellee ol keessa meera bumaajii maallaqa san yoo agartellee yaabuu natti himii jee gaafadha. San booda yoo isin kadiddu taate ammas akkasumatti gara dalayduu san dabree dalayduu gaafadha ergees immoo obboleessa kiyyan gaafadha yoo isaan hundinuu waan kana kadidan taate irra deebi'ee isaan gaafadhee san booda nama gurguddaa fi sheekotiidhatti mee awoo maallaqa akkatti hin dhabee maallaqa kiyya kana naa baasa jeeni isaan san dubbisee isaan hundinuu yoo kadidan taate hayya taate gaa'idii isaa jeetuma mana galee dura dalayduu sanarraan kaasaa dalayduu fudhate warra isaanii geessee dalayduun teessantun qarshii tiyyeessii fuudhe ragaa hundaata irra jira maallaqa san kafaluu baannaan isiniif isillee waliin hin baatanii naafiduu baadhaa jee dalayduu mana isaanii geessa as deebi'eetuma guyyuma kana ulee jedhadhee mana keessa kaa'ee halkan akka namni irraan hin baafne ulee fudhadhee jaartii tiyya san xiqqoo uleen eegala. San booda reesii miila kana jala shaf godheetiin maallaqa bakka keessee fidii jaan yoo kanaanis kan hin dhabu taate obboleessa kiyya sayyaametiin awwa wanni kiyya keeti yoo fuutellee natti himi. Kunis yoo kadiitu ta'e kanas lammata toorati jettiin dhiyaatinii jeetiin haala kanaan tarkaanfii fudhadha an osoo na taate. Maqaan kiyya Bushiraa Mahamud Umar Jaamaa Harargee baati. An osoo na taate kin godhu dura tokkoffaa yeroo magaalarraa gara manaa dhufe dura ifiin qoradha. Deebi'eetiin tasgabbaa'ee eegaan isaan gabbee gaafadhe booda ol deebi'ee tasgabbaa'ee maallaqa kana galeen immoo manatti hin galleen jeetu dura if gaafadhe manatti hin galuu kiyya hoggaan mirkaneeffadhe booda isaan sadeenuu bakka takkatti yaammadhe qoradha jechuudha. Hin gaafadha tasgabbaa'ee osoon isaan hin lolle sagalee jabduudhaan malatti sagalee tasgabbiitiin isaan gaafadha. Yeroon isaan gaafadhe isaan hundinuu waan kan hin agarre naan ja'anii naa murteessan yoo taate hin gaafadha irra deebi'ee waan kan waan xabaatii miti oomisha waggaa guutuutiin dhabuu deema. Lafaatii yeroo dheeraati magaalaa galuun hiyyeeffiin beeka waan kanarratti maallaqa kana yoo hin agarre taate nama biraa kamana seenu yoo agartanii isin malee isinillee yoo waan kana hin agarre taate ittiin fuune taate waan biraa nama biraa waan agarre jeetiin gaafadha waan hunda isaa qoman qabnu jedhanii yoo kana morman taate isaan sadeenuun shakkamoo waan taaneef nam tokko mana kana keessatti nama biraa waan hin agarreef isaan sadeenuu obboleessa kiyya kan akkaan jaaladhuu fi haadha mana kiyyaa ta'in akkaan jaaladhuu fi obboleessa akkaan kabajuu fi dalayduu mana waggaa dheeraa turte hannaan takkaan shakkamiin sanillee isaan sadeenuu waajjira poolisiitiif dhiyeessee qorannoo irra gaggeesse. Naa qoratanii waajjirri isaan kanarratti bakka poolisoonni bakka isaan kana naa baasan naa baate yoo naa bahuu baatte bakka qamaaniin godha rabbimatti hin dhiisaan jaa ayyaanni kiyya gabaabaan akkanuma wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maqaan kiyya qajeelaa ima dhaqqabuu jedhama. Godina Arsii lixaa aanaa fi hallaa ganda qobboo lamaaniiti. Amma akka jiraadhu dabuu Afrikaa yookaan Afrikaa kibbaa jiraadha. Oduu namicha san ta'ee
sadii isaaniitu shakka. Oduu takka hojjettuu qofa taate hojjettuu san bicha fuudhe jedha. Haati manaa tiyyaa immoo haadha manaa tiyyaa qabeenya kiyyaas qa'isiis kiyyaa waan ta'eef silaa bakkaan jirrettillee isiitu qabeenya kiyya eeguu qaba. Kanaaf bakka isiin jirtutti hunduma isaaniitu madha malee hunduma isaaniitu seera naannoo saniitiin jiruun aadaa naannoo san jiruun jaarsatti madhee akka jaarsi irraa naa fuudhu godha. Maraadam jedhama Arsii Bahaa ammaaf Su'uudirraayi. Jalqabatti nin tasgabbaahee tanaan dursa manuma galee ciise bakke immoo kootiis itti darbe saniin soqa. Achi barbaadee yoo dhabee of tasgabbeessee karaarra dhufee fi haalaan waan irra dabarsee akkamitti akka gurgure kiisii kam akka kaahe eenyu wajji akka galee kanniin eega adda baafadhee eega kanniin of toohadhee jedhee yoo manatti hin galuun kiyya qabatama amshoorii ka ta'u taate nama hin shakkuu miti. Jaartii tiyyas ta'e obboleessa kiyyas ta'e hojjettuu tiyyas ta'e hundaanan shakka. Gaafan shakkummootu gartanii haala tasgabbii qabuun haala mootu gartanii bilchina qabuun itti dhihaadhee jara sadiinuu waliin gahee ni mariisisa. Namni waan kana fuudhee mallattoo iyyuu ni agarsiisa waan ta'eef gabaabumatti mallattoo irratti arguu mala. Yoo irratti hin argine immoo gartanii irratti eeguun dirqama kooti. Mariisisee walitti qabee wanni kuni uumamee jira waan akkana ta'ee jira maal jettaniin jedhan. Maaliif narra yookaan karifatu isaanis ta'uu danda'a. Alaa kulli haal inni jalqabaa tasgabbiidha wanni bakka kanatti aan ofirratti murteessu. Eegas immoo duuba deebi'eetiin yaadachuudha. Haala kanaan yoo rabbiin laaffisee jedhee irra gahuu danda'a isiniin jedha. Garuu hin shakkitamoo yookaan immoo haadha manaatee obboleessa kee qabxiin ijoon as jira waan ta'eef. Akkasuma immoo hojjettuu waggaa dheertuu na wajjin turte hin shakkitamoo hin shakkitu yoo ta'e 100% dhibbarraa dhibbatti hin shakka eenyullee taanan. Maaliif ilmi namaa shayxaan birriin shayxaana waan ta'eef nama jijjiiruu malti. Amala jijjiiraa yookaan immoo gocha wayii irratti arguu waan danda'uuf sirriitti hin shakkaa isiniin jedha. Kanarratti hoo maal jetta? Yaada kana eegaa ture. Warra hanga ammaa yaada kenne keessaa kanatu irra dhugatti dhiyaata. Kuuwwan kijiba jechuu keeti? Lakki kijiba jechuu osoo hin taane akkaataa sammuun ilma namaa itti hojjetu wajjin kanatu wal sima. Mee maal jechuu feete? Haala gaariin ibsi. Sammuun ilma namaa yeroo dallansuu qabuu fi yeroo tasgabbii qabu haala adda addaatiin hojjeta. Yeroo dallansuun jabduun dhuftu hormooniin adrenaaliin heddummaatee madda. Kun ammoo akka namni murtii jajjabduu murteessu godha. Yeroo tasa ibiddi nama gubu, yeroo waa nama waraanan osoo itti yaadiin qaamni namaa butama. Akkasi tasa yoo waasii waraanan osoo itti yaadiin butamtee utaalta. Kun akkaataa rabbiin sammuu ilma namaa itti uume. Yeroo dallansuutis sammuun tasgabbii waa yaaduu danda'u kan prefrontal cortex jedhamu akka duraatti hin hojjetu. Murtiin hundi sammuu miira keessa seenee hojjetuun murtaawa. Kanaaf waa yeroo dallansuu hojjenne hedduu booda deebinee gaabbina. Gaabbiin sun yoo dureen sammuu hojii eegalu dhufti. Yaanni hundi caalaa dhugatti dhiyaatu kan Huzeefaa Huseenii fi Bushraa Muhammad kana natti fakkaata. Huzeefaan jaartiin garafin jedhaan malee. Dhugaa namni yeroo dallansuu qabutti tasgabbaahee yaaduu hin danda'u. Akkuma Huzeefaan jedhe kana godha. Mee seenaa nama kana haa xumurru. Santu waa hunda addaan nu baasa. Taate. Namtichi mallaqa dhabnaan dallansuun of to'achuu dadhabe. Umrii isaa keessatti mallaqa hangana ga'u argatee hin beeku. Karoora guddaa mallaqa kanarratti baasee qophii irra ture. Garuu mallayni dhabame haalaan isa rifachiise. Namoota mana keessa jiran sadanuu irra deddeebi'ee gaafate. Sadanuu kakatanii maallaqa tokkos hin argine jedhaniin. Inumaa eegaati seentee namni tokkos mana hirriibaa hin seenne jedhanii hubachiisuu yaalan. Inni garuu isaan dhugoomsuu dadhabe. Hunda dura hojjettuu irratti tarkaanfii fudhate. Meeshaa kee gurradhu mana kanaa bahi. Amma booda mana kanatti hin dhiyaatin. Mindaan ati gaafattuus hin jiru jedhee ofirraa ari'e. Itti aansuun jaartitti ce'e. Atis waa takka na biraan qabdu. Jiruu waliin qabnu asitti goolabamti. Meeshaa kee qabadhu gara maatii keetiin irraa qajeeli. Daqiiqaa 5 booda mana kana keessa si arguun fedhu jedheen. Isiinis meeshaa muraasa fudhattee gara maatii isii qajeelte. Dhumarratti obboleessatti garagale. Anaa fi atiis adda fixanne. Lamuu obboleessa kiyya jettee natti hin dhufin. Anis balbalatee hin gahu. Qabrii ta'e irra hin dhaabbadhu. Qabrii tiyya irra hin dhaabbatin jedheen. Obboleessis akka malee gaddee mana isaatii bahe. Kana booda namtichi mana hirribaatti ol deebi'ee siree irratti lafaan ufdhe. Waan qabu hundaa dhabee qullaa hafuu isaatiif obsuu dadhabee fuulli isaa imimmaan hin jedhe. Hanga silaa bahuu danda'u boohee booda irra hanga takka tasgabbaahuu eegale. Mallaqa kan akkamitti dhabuu danda'e? Garuu fuudhee manaan gahee jiraami jedhee of gaafachuu eegale. Fooddaa hunda babbanee ifa mana keessaa ibsee bakka hunda sakatta'e. Yoo gad jedhee siree jala laalu mallayni siree duubaan lafa bu'ee jira. Yeroo inni jaakeetta fannise siree duubaan lafa bu'ee achitti dhabame. Eega maallaqa argee booda gaabbiin daangaa hin qabne itti dhagahame. Telefoona isaa fuudhee jaartitti bilbile. Garuu isiin irraa kaasuu didde. Obboleessaa fi hojjettuunis telefoona isaa kaasuu didan. Maallaqaaf jecha namoota amanamoo wajji jiraatu hunda dhabee kophaa ofii mana keessatti hafe. Gabaabinaan seenaa nama kanarraa wanti hubannu namni yeroo dallanutti of to'achuu hin danda'u. Dallansuun murtii booddeetti ishee nawanitti nama seensisuu dandeessi.
Kanaafuu namni wajjin jiraannu yeroo dallanu nuti tasgabbaayuu qabna. Tasgabbiin nu bira jirti malee nama dallane bira hin jirtu. Namni dallansuu qabu murtii ulfaatuu dabarsuu danda'a. Kanaafuu yoo danda'ame hanga namni sun tasgabbaayuutti duraa fagaachuu yookiin murtii isaa hunda obsaan bira dabruutu filatamaadha. Hadiis Abu Daawud keessatti gabaafameen ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam akkana jedhan namni osoo dhaabbatutti jiru dallane bakkuma jirutti haa taa'u yoo bakka taa'utti dallane haa ciisu jedhan. Hadiisni kunis nama dallansuu heddummaatuuf gorsa guddaadha. Garuu namni yeroo dallanutti hadiisa ergamaa Rabbii yaadatu lakkoofsa qubaati. Dallansuu waa hunda nama irraanfachiisti. Dubbiin guddoon nama hin dallanin bira jirti. Yeroo namni si wajji jiru dallanu situ waan guddaa hojjechuu danda'a. Sammuu tasgabbii qabduun itti yaadii waan isin lameenuu fayyaduu danda'u godhi. Waan namni dallansuun si godhe obsii bira dabri. Furmaanni gaariin kanuma. Namoonni jalqaba irratti obsinee Rabbi irratti dhiisna jedhan niyyaan isaanii waan gaariidha. Obsi furmaata waa hundaati. Garuu nama dallansuu qabu obsuun itti ulfaatti. Dhugaan jirtu tanuma. Dallansuun obsa nama dhoorgiti. Sagantaa kanarraa barumsa guddaa argattan jennee abdanna. Waan har'aaf kurfeeffannee asumarratti goolabna. Gama keessummeessuutiin Anfarhee Adamii fi Muhammad Awwal Abdallaatu si wajjin turre. Hanga sagantaa soora qalbiitiin walitti deebinutti nagaya Rabbii keessanuuf jiraadhaa, jiruu qananii keessa qubadhaa, milkii duniyaa fi aakhira argadhaa. Wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. نور الهدى صورة قلبي مسلمة